Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune, jirra jirtu isiniin jecha. Arras aappii bareedaa tokko walitti deebinee jirra. Appilikeeshiniin kun jechuudha jawwee free isiniif hojjeta, akkasuma zeeyiniidhaas free isiniif hojjeta. Moobaayilii riyaala 60 fi moobaayilii riyaala 39, akkasuma warri 25 jalaa qabdanis akka ajaa'ibaatti sirriitti isiniif hojjeta jechuudha. Gara barnootaa dabruun duratti warri YouTube chaanaala kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuun eegalaa isiniin jecha. Mallattoo notificationaa sangattuqaa ol ka jettu irra deeffadhaa. Gamanumaan gara barnootaatti waliin dabarra. Appilikeeshina Play Store keessa argannaa. Play Store keessa erga seenneen booda akkuma anan itti barreessu kanatti itti barreessitanii jechuudha. Erga haala kanaan itti barreessitanii search gootanii, kun akkuma argitan aappiin isuma kana. Amma gabbuufadhe waan hin qabuuf open goonee seenna. Egaa appilikeeshinii yeroo dura gasseentan haala kanaan isin gannaqa jechuudha. Tuqaa sadeen gubbaa tanarra gattoytanii online update jettu ni jirti gubbaa tanarra, achirra gadhooytan jechuudha. Ergasiin booda ammallee asirra gadhooytanii as keessaa akka barbaaddan irra guuttachuu dandeessan. Jawwee free hojjeta, moobaayilii riyaala 39 fi 25 bakkuma takka irratti hojjeta. Moobaayilii riyaala 60s akkasumatti zeenii free jalarratti hojjeta jechuudha. Amma zeenii irra waliin ilaalla. Erga haala kanaan itti guunneen booda connect bichaa goona. Kunoo akkuma argitan appilikeeshiniin dalaguu eegalee jira jechuudha. Akka ajaa'ibaa saffisa bareedaa ta'een isiniif hojjeta. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaan isiniin jaa. Hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagayaan nuu tura.